Soommana guyyaa yoo warra keetitti kan ida'amtu taate, baxala soomu. Soommanni isaa kute jechuudha. Bilisummaan harka keenya jirti. Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah nama jeetitu bilisa. Namtichi laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah dhabe gabrummaa san jala suniitiitu gabrummaa harkaa qaba. Fasaahaan qalbiin banamtuun, ijjitti agartuun, gurritti dhageessuun, arrabni fasahaa qabu laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah booda fasahaan namaa dhufti jechuudha. Gaaf tokko Rasuulli alayhi salaatu wassalaam fadilaan baatii Ramadaanaa qabdu tun isaan sadiitiitu shariika ture saxaabaa Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Jarri lama shahiida ta'aniiti amraman, ammaa tokko turee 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 tureeti firaashuma isaati irratti du'e. Oguu kana duuba arkan jechuudha, jara lameen shahiidaa dura ka jannata seene. Kanummaan firaasha isaa irra du'e kun ka jannata seene dura ta'e. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wasalaam gaafannaan, maal inni kun isaan booda turee hamma sagadee soommanni isaa itti ga'ee hin soommanne jeen. Wallaahi, Rabbii lubbuun tiyya harka isaa keessa jirtuttiin kakadhee, isaanii fi isa kana jidduu akka dachii fi samii kanaa walii jiranii jee jechuudha. Baatiin Ramadaanaa siin gayuun waan guddoodha jechuudha obboleeyyan keenya. Warra keessatti dalagatu Rabbi nu haa godhu. Warra keessatti milkaa'u Rabbi nu haa godhu. فاحمدوا الله سبحانه وتعالى على بلوغ هذا الشهر، واكثروا فيه من فعل الطاعات واكتساب الحسنات، واعلموا أن سبحانه وتعالى في هذه الشهر بعد الصلوات المفروضة هو الصيام، وقد جعل الله سبحانه وتعالى صوم هذا الشهر واجب وأركان الإسلام، فمن جحده فهو كافر مرتد عن دين الإسلام. Baatii tanaan si ga'ee duuba soomanuu dhabuun khasaaraa guddoo, cibaadaa iktisaaba godhachuu dhabuun khasaaraa guddoo. Namtichi duuba baatii tana keessatti soomana lakkisee, inni sun camdiidhaaf kan dhiisu taanaan kaafira jechuudha. Kaafira huban qabne jechuudha. Diin Islaam irraayis ala taha jechuudha. ومن أقر بوجوبه ولم يصمه تكاسلا فهو مستحق لأعظم وعيد، ويجب عليه التوبة إلى الإسلام، إلى الله سبحانه وتعالى. دوبا nama soomanummaa sidha waajibatti beekee, laakiin if dadhabuudhaa fi takaasula adda addaa kanaan hadhiisu yoo ta'e, namni sun toobaadhaatiitu irratti wajaba, dafii toobadhu jaaniin jechuudha. Irraa deebii, dilii guddoo keessa jirta. Namni beekame akkanumatti ofirraa suuta nyaatee ganda isaa keessa jiraachuu kan beekame nama harka sun irratti wanni waajibaa isa kana an yurfa'a ilayhi ilaa wullaatil umuuri liyu'addibahu, qabanii gartee bulchatti geessanii isa kana akka qixaaxuutiitu irratti waajibata nama sun. ويجب الصيام على كل مسلم بالغ عاقل حر عاقل. Duuba soomanni kun irratti wajaba nama kulli, nama islaamaa, nama caaqileedha, kan baaliqaa irratti waajiba. Bilisa ta'us gabra ta'us irratti waajiba ta'a jechuudha. Amma ijoollee xixiqqashoo soommanaa jedhaniiti soomana kanatti himan, akka soomana kana irratti tarbiyaa fudhatanii. Danda'anitti. Wayakuunu lahu naafilatan liwaalidayhi, sunnaa haadhaa fi abbaadhaa fi sunnaa ta'an isaanirraa waan gartee dilii waan takka ta'e isaanirra jirtu hin jirtu, garuu sunnaan sun haadha abbaaf sunnaadha taatiif jechuudha. Irratti tarbiyaa eeganiiti soommanii sagadii ja'aniin ijoollee xixiqqashoo. Hasanaanni sun eenyuuf dhaqaa? Haadhaa fi abbaa. وأما المسافر والمريض فيفطران ويقضيان من أيام أخرى. Namtichi yoo masaafura ta'e, namtichi masaafuraa kun yoo soomana isaa sun gaa mashaqaanii fi dhibkaan adda addaa kan isatti dhufu yoo ta'e, ni nyaata firraa, gaafa gale فعدة من أيام أخر kana qadaa godhaa jechuudha. Ka fayyaan qabnes haaluma kanatti hamma inni ciisee yookaan fayyaa dhabe san qadaa godha jechuudha. ومن زال عقله بجنون دائم أو كبر أو هرم فلا صوم عليه. Nama gartee caqliin isaa kutte maraatuudhaan, amma hoo guddina daadaan isaa waan ni geessee walitti gadhiifame, soomanni isa irratti hin jiraatu. Amma nama guddaa hawaa beeku kan laakiin hin dandeenye soomana, kan waa hunda adda beeku, kan qalbii isaa taamidha, inni sun firraa nyaata, ammoo guyyuu muddii tokko nama nyaachisuudhaatiitu irratti waajiba ta'a jechuudha. Akkasumaan nama fayyaa hin qabne, الذي لا يستطيع الصوم, ammaas fayyadamni isaa kunis isaa wajjin daa'im ta'u kunis kullii guyyaadha nama tokko nyaachisa jechuudha. Waajiba kunis. Duuba soomana jechuun, obboleeyyan keenya, الإمساك عن المفطرات بنية من طلوع الفجر الثاني إلى غروب الشمس. Soomana jechuun afaan kee qabachuu jechuudha, nyaataa fi dhugaatirraa if qabuudha. Fajara lammaffaatirraa eegaltee ilaa hanga aduun dhiitutti soomanarraa, nyaatarraa fi dhugaatirraa if qabuu jechuudha. Wanni immoo nama nyaachisaa ka soomanarraa namarraa balleeysaa nyaachuu, dhuguu. Namni nyaate yookaan dhuge متعمدا بطل صوم, soomanni isaa badi. Akkanuma ofirraa kaasa fudhattee yookaan burcuqqoo kafi qabdi dhuyde jechuudha, بطل صوم. أما ناسيا, yoo kan irraanfatu ta'e hoommoo nyaattee tuma ofirraa dhuydee lulluqqattee, eegasuma Allah akkana jette yaadatte jechuudha, فلا حرج وصومه صحيح, soomanni isaa nagaye jechuudha. Rasuulli عليه الصلاة والسلام فإنما أطعمه الله وسقاه جو كما قال عليه الصلاة والسلام. Rabbumaatiitu isa nyaachisee obaasee, soomanni isaa isaa guutuudha jaa Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Tanaaf soomana keenya akkaan eeggachuudhaatiitu nurratti waajiba. Wanni nisyaana jaamu tokko, irraanfate jaamu, waan takka namarraa hin balleeysu. Wanni camdiidhaa yookaan hoo beekaaf goote hoommoo khasaaraa gurguddoo jechuudha. Wanni akka nyaataa dhugaatii ta'uu fi إفساد الصوم ما كان بمعناهما مثل الإربة المغذية. Wanni akka nyaataa dhugaatii ta'uu akka faleemboo yookaan hoo bulutoos jedhanii waan ofitti hidhan yookaan hoo lilmee nyaataaf diratan kun cuftinuu soomana ni balleeysaa jechuudha. Tan qaama kana seentu, وتخالط الدم أو تغذي, ta nyaataa dhugaatii taatu soomana ni balleeysiti jechuudha. وتفعل ما يفعل الطعام والشراب, ta waan nyaannii fi dhugaatiin daleydu soomana ni balleeysa. ومثل الأكل والشرب أيضا استعمال القطرة في العين والأنف. Amma wanni ammaa soomana balleeysaa waan ija irratti xib if gootu yookaan hoo gurratti amma hoo finyaanitti gartee waan ni gootu, tunis soomana ni balleeysiti jechuudha. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam maal jedha? Gurbaa tokko yeroo soomana wudu'a ammareeti maal jedhe? وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. Yeroo tolfattu finyaan kan kee sirritti lollahadhu, yoo soomanaa taate malee. Illee namni soomanaa gaa irraa bada jechuudha. ومن مفسدات الصوم, wanni soomana guyyaarraa namarraa balleeysaa, الجماع في رمضان، في نهار رمضان. Warra keetitti yoo ida'amte, fakkiidhaaf soomana guyyaa yoo warra keetitti kan ida'amtu taate, بطل صومه, soomanni isaa kute jechuudha. Ammaas ويجب عليه أن يتوب إلى الله عز وجل ويمسك بقية من يومه. Namni soomanni isaa bade yookaan kun warra isaatti ida'amu kun idileenu imsaakaatiitu irratti waajiba jechuudha. Nyaata hin nyaatu. Ka soomanni isaa bade nyaachuun haaraam idilii biraa taate jechuudha. ثم يقضي هذا اليوم الذي جامع فيه. Eegasii guyyaa soomana isaa balleeyse ganda isaatitti ida'amuudhaan qadaadhaa baasa. Qadaa sanii wajjin kafaaraa guddoodhaatiitu irratti tahaa jabduu. Isiin sun maali? Morma tokko bilisoomsuu taak, yoo hin helin baatiin 2 wal faana soomanuu, yoo san hin harkatin nam 60 nyaachisuu kanaatiitu isa irratti jiraata jechuudha. Nam 60 nyaachisuu. وعلى المسلم أن يتجنب كل الوسائل التي قد توقع في هذا المحظور. كل نما إسلامات الرت وني واجبة وان خطر خنا نمانجيا إفر إيه قداتي ترت واجبة جتشورا. Baatii tana keeysatti من نظر بشهوة أو تقبيل لزوجته بشهوة أو لمس لهما بشهوة. Waan gartee fedhiidhaan laaluu fi fedhiidhaan tuqachuu fi dhungachuu fi woomaa kana tan waan sanitti nama geeysaa irraa if eeguudhaatiitu waajiba irratti tahaa jechuudha. Fedhiidhaan gartee eeguu. ومن مفسدات الصوم, wanni ammaa soomana balleeysaa, إنزال المني بيد أو تقبيل بسبب ما ذكرناه من النظر أو تقبيل أو لمس أو استمتاع باللذة، وهو ما يسمى بالعادة السرية. Ammaas akkanumatti fedhiidhaan warra kee kana tuyxee laaltee yoo haala kanaan kan bishaan sirraa dhufan ta'e, kunis بطل صومه, soomanni isaa badee jechuudha. Soomanni isaa bade kanaas. فأما من احتلم وهو نائم في نهار رمضان. أما نما soomana keeysatti ihtilaamnitti dhufe, isumaa hirriiba jiru ihtilaamnitti dhufe jechuudha. Namni sun soomanni isaa hin badu. فإنه لا يؤثر على صيامه لأنه بغير اختياره. Waa inni fedhiidhaan waan san hin dhayne jechuudha, hin dalayne, irraahis fedhii isaatiinis irraa itti hin dhufne. فإنما يجب عليه الاغتسال. Dhiqachuu qofaatiitu nama sun irra jiraata jechuudha. Ee, numa dhiqata. Namni manaamaan waa arke ee bishaan irraa dhufan, namni san numa dhiqata. Qadaan irratti hin jiraattu, soomaniinis irraa hin badu. Ammaas. Wanni soomana balleeysaa istifraaqu maa fil macidda camda. Soomana aboo maarroon na jira jetteetuma harka gara harkatti afaan if darbitee ifirraa haqqisuudhaatiitu soomana balleessa jechuudha. Namni harka if kaayee ifirraa soomana ifirraa waa balaq godhe soomanni isaa badee jechuudha. Amma man ghalabahu alqay wa kharaj biduun ikhtiyaarihi fasawmuhu saxiix. Yoo ifumaaf sirraa ka dhufu ta'e immoo soomanni kan kee nagayaa jechuudha. Ammaas wanni soomana balleeysa maaltu irraa tokko? Istikhraajul dam bifassin aw hijaama, if koobuu yoo taate yookaan hoo akkanumatti dhiiga firraa baasuu, qaama nagayaa kana xasxasif gootee yoo firraa ka baaftu taate soomanni kan kee bade jechuudha. Soomanni isaa bade nama sun. فإذا فعل ذلك فقد أفطر ولصحة الحديث من أن الحجامة تفطر الصائم. أما من انجرح، ونفذ في منه الدم الكثير أو خلق ضرسا فخرج منه الدم فلا حرج عليه أن يدخل الدم من فيه. نما كرمتي إلكين الرا cabxe aa'oon yookaan wanni takka akkanatti irraa cabxee dhiigni irraa dhufe, namni sun dhiiguma ofirraa tufa malee soomanni isaa fayya jechuudha. Amma hoo jaraahaan itti buuteetuma ifumaaf kan gartee waan hin taane na burkaan itti bu'eeti kan yaa dhiigni irraa ba'e balaan qabu sunis jechuudha. Yoo ifuma ofirraa kan dhufu ta'e. ومن منافع صحة الصوم، ammaas wanni soomana namarraa balleeysa الحيض والنفاس. Yoo intalti dhalaa takka odootuma waan ijjatu yoo sunnaan itti dhufte soomanni si dhaabbate jechuudha. Yoo dhaltees soomanni si dhaabbate jechuudha. Isiin sunnaan itti dhuftee fi isii dhalte, isii dhalte lameen kunuu ni nyaatan jechuudha. Hamma sunnaan itti jirtu ifi hamma dhalatti jirtu ni nyaatti. ولا يجوز لهما الصيام ولا يصح منهما وتقضيان ما أفطرتا فيهما من أيام أخرى. Isaan san qadaa baasan jechuudha. Qadaa baasan jechuudha. Hamma isaan gartee itti jirtu sun ofirraa nyaatan, diliis ittiin qaban, qadaa baasan jechuudha. Tanaaf soomana keenya eeggachuudhaatiif obboleeyyan keenya akkaan nurratti waajiba. Ammaas nyaataa fi dhugaatii qofa odoo hin tahin wanni soomana namarraa balleeysaa kanaatiitu jira jechuudha. Takkaa'uu thawaaba isaatirraa namarraa hirdhisa. Sun maali? Qawlii yookaan jecha waan haaraam dubbachuu. Soomana ni balleessiti jechuudha. فإنه يتأكد تحريمه ويتضاعف إثمه في وقت الصيام. Kanuma qawliin hamtuu yookaan haaraam hogguma hallee haaraami yeroo Ramadaanaa keessatti immoo daran jibbamtu jechuudha. Haaraami jechuudha. Haaraam hogguma kaanis kanuma haaraami, ammoo laakiin gabayaan rahmaan kan ilma namaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaan ga'een kana nuun ga'e kana keessatti dubbachuun akkaam jibbamtu. وذلك كالغيبة والنميمة، akka nama hamachuufaa abalu. Akkana abolu akkana maarroo jettee nama hamachuun hin gayu. Ammaas nama walit diruu, akkana isin hin jaan, maarroo isin jee maar jettee nama kana waliin dha'uu haaraami jechuudha. Soomanaas ni balleessa. Ammaas nama arrabsuu, ammaas dubbii cubbuu waan hin jirre namarra kaayuu waan soomana balleessaati jechuudha. والنظر إلى ما حرم الله النظر إليه من نساء أو صورة الفاتكة والأفلام الخليقية. Waan haaraam laaluunis soomana ni balleessiti jechuudha. Waan thawaaba namarraa irdhisaatirraa tokko. Ifi filmiilee adda addaatii fi waan haaraam ati hundumaa'u dhoorkama jechuudha. Akkasumaan waan maalaa yacnidhaa jalaa fogaachuudha, dhageeffachuu, akka zafanii taatu, mizmaara taatu, maaligaa giitaara moo maal jedhanii kan waan dhalu jiru sun kana hundinuu laaluunii fi taphachuunii fi wanni kun cuftinuu waan thawaaba gartee sirraa balleessaati, soomana sirraa balleessaati jechuudha. Diliidhaas namatti fidaati. Tanaaf duuba soommanni nyaataa fi dhugaatii qofa ofirraa dhiiftee, akkanumatti ofirraa maalaa yaa'anii fi arrabaa fi jinnitti deemtee akkanatti waan jiraatanii miti. Soommanni ijjitini soomanuudha qabdi, gurritti soomanuudha qaba, harki soomanuudha qaba. Jawaarixni keenya kun cuftinuu adaba qabaachuudha qaban jechuudha. Wanni ammaas jiraachisuu qabnu maali? Zikrii Rahmaan, keessaafuu Qur'aana jechuudha. Qur'aana hoddommeessuudhaatitu nurratti jiraata. Baatiin baatii fadiilaa qabdu, baatiin baatii milkii guddoo qabdu jechuudha, obboleeyyan keenya. Akkanumatti firraa akka aadaa waan hidhaa jennee guyyaas hin nyaatan, hin dhugan, ammoo bachachee cufa ni yaanaatii, yaa cubbuu cufaa fi bakkayyuu ni seennaa, galgala intal bishaanii fi maal hin rakkanne, yaa waan takka soommanni sun faayidaa waan nu qabu hin qabu. Rabbi nu haa tiisu, Rabbi nu haa tiisu. Soomana haqiiqaadhaa kan soomanu Rabbi nu haa godhu. Tanaaf obboleeyyan keenya, baatiin tun baatii Rasuulli alayhi salaatu wasalaam sahaabaa isaatti gammachiisee, aboo baatii guddoodhaatiitu isin dhufa, gabayaa guddoodha Rabbiin isiniin kan, aboo halkan Leeylatul Qadriidhaatiitu keessa jira, aboo halkan sidhaa dhaabbadha, guyyaa sidhaa soomana, milkii tana saamadhaa je'eeti Rasuulli alayhi salaatu wasalaam sahaabaa isaatiin gammachiise jechuudha. Milkiin sun akkasuma jirti jechuudha. Waan fudalaa taatan gartee jecha waan hidhaa haa ta'u, waan kana cufa irraa fogaachuudhaatitu nurratti jiraata. Baatiin baatii guddoo. Baatiin baatii guddoodhaati. Baatii soomanaati, baatii Qur'aanaati, baatii sadaqaadhaati, baatii citqiidhaati jechuudha. Rabbi nu haa laafisu. Keessatti warra mataan isaanii ibiddarraa bilisaawee, waalidkoonni isaaniitii fi ali aqrabaan isaanii cuftii ibiddarraa bilisoomsu Rabbi nu haa godhu. Tanaaf obboleeyyan keenya, dammaquudha qabna. Milkii duniyaa akhiraadha saamachuudha qabna. Amma baatiin duuba baatii guddoo, baatii milkii guddootti harkatu, wauma xiqqootti ilaal, gabayaa waan guddootti ribxii guddoo harkatu jechuudha. Lafa if kaayuu hin qabnu, lafa if kaayuu hin qabnu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam baatii tana hogguu saxaabaa isaa yaadachiisu. Ammaas min khasaa'isi haadhihi al-umma, ummata Nabi Muhammad khasaa'isa isiitirraa tokko jechuudha. Baatiin tun waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ummata Nabi Muhammad baatii tana keessatti dhoyseef halkan tokko bichaa jechuudha. Halkan tokko bicha kan ibaadaa umrii teetirra guddoodhaatti heltu, ibaadaa umrii teetii oli itti heltu kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa keessa nuu kaaye jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafatteeti Aayishaan maal jetteen? Halkan Leeylatul Qadrii kana yoo na waafaqe maaliin ja'aa jetteen jechuudha. Yaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni" jii jedhe. "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni" akkana jii jeen jechuudha. Jechi kuni jecha guddaa, afwiin maqaa Rahmaani jechuudha. Afwiidhaa fi maghfiraa hogguu himan, afwii kanaatiitu irra mubaalaqaa waan hidhaa qaba, gara acmaala gartee waan hidhaatiin siirra dabruudha taati jechuudha taan. Afwiin hoommoo fawdaati gadhi bes, waan sittuu katabame hin jiru jechuudha. Ta katabame sun haqamteeti ati naxaadha jechuudha. Tanaaf Rasuul alayhi salaatu wassalaam yoo halkan kana na waafaqe maaliin ja'a jetteen Aishaa radiyallahu ta'ala anhaa, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Dhiiroo hiyya, bakka gartee taa'u jirruu fi bakka waan ni yaadanna, yaa ni yaadanna, yaa gosoyyi, yaa hoggu takkallee yaadachuu qabna, laal yaadachuu qabna. Hoggu halleehu jechi kan kee halkan baatii Ramadaanaa tana kun afaanis bu'uu hin qabu. Laabudda waan gartee halkan kunis 30 kana keessa waan jiruuf ati hin beeytu gaa, laakiin jechi kee kun maal haa ta'u? Ati waan dubbattu dikruma Allahatitti jiraachuudha. "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni" akkana jechuudhaatti tun irratti waajibataa. Xiqqeeffachuu hin qabnu, kheyr irraayis aadaa godhachuudha qabna. Salaataas, xizbii qur'aanaatis, yeroo takka ani qur'aana hin beeku maarroo hin jiin, Ikhlaasa qara'i jechu, Qul huwallaa qara'i, Birabbinaas qara'i, Birabbil Falaq qara'i, ya qur'aana hoggu takka lafan kaayin. Kan xifdii qabduu fi kan gartee waan hidhaan laallattu jidduu qur'aana lafan kaayin. Baatiin baatii qur'aanaati. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam hogguma halle ka khayritti akkaan jarjaru ture, keessaafuu baatii Ramadaanaa akkaan irratti jarjara jira Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Ammaas waqta Jibriin qullamuun kana akkaan gama quraanaa fi gama khayriidha Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam jarjara. Ammaas Jibriilis halkuu ka wajjin mudaarasaa godhu yookaan quraana wajjin qara'u kana ture jechuudha. Xilkaa ifirra keeysee qur'aana barachuun kee hin oolin jechuudha. Yaa if dirqitee baatiin baatii qur'aanaati inni alaaqum hin jiin, yaa ani beeku hin jiin, tasbii tee fudhadhuti Ikhlaasa oof, yaa taraa 100 oof, galgaluu ganamuu guyyuu Ikhlaasa qare yoo waan takka fakkiidhaaf waan hin jenne. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, "Inni laa aquulu alif laam miim harfun" jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Qur'aana kana fadiilaa isaa alif laam miim jecha kana harfii takka hin jiru jedhe, laakiin alifiis harfiidha, laamis harfiidha, miimis harfiidha. Harfii takka harfii lama jidduu maa bayna samaa'i wal ard, dachii fi samii tana jidduudhaatiitu darajaa siidhaa irra jidduu jira jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam nama saaxibul qur'aanaa guyyaa qiyaamaadhaa maal jedhaniin? Qara'iitii horii jedhaniin jechuudha. Guyyaa qiyaamaa darajaata jannataa kana qara'iitii ol kori jedhaniin. Alif kophaa lakaawamaaf, laam kopha lakaawamaaf, miim kopha lakaawamaaf. Adada huruufa gartee qur'aanaa kana duuba iqra wa tarattil, suuta addaan qara'i jedhaniin jechuudha. Akkasitti duuba ol kora. Manaazilli warra gartee qurraa'ota macal kiraamil bararatti jedha Rasuul alayhi salaatu wasalaam. Malaayikaa safaraa jedhaniin wajjin tahaa guyyaa qiyaamaadha, akka nujuuma yookaan hoo akka urjiilee kanatti ilaalaman jechuudha. Darajaan isaanii guddu. Tanaaf atis ikhlaasuma beeytuun oofadhu, taanis qalbii kaayyadhu. Namni tokko ka quraanaan dhalate hin jiru. Ulamaa'iin gurguddoo tan muntahii taate, tan isumaa guddaa isumaa jaarsaa kitaaba lafaa fuutee cilmii bakka geesseetiitu jira. Niyyadhu, garuma addunyaadhaatii fi garuma hisaabaadhaatii fi eessarraa hin waa fidaatan tan Rabbiin ifirra sii kaaye ati yaadaan ooliniti, tan ati si uumeef yaadi. Rabbi nu haa laafisu, Rabbi nu haa laafisu. Rasuul alayhi salaatu wassalaam, "Allahumma qani'ni bima razaqtani wala tudhib qalbi ila shay'in sarraftahu anni" jaa. Hoguu kadhatu ni kadhata. Rabbiin na kadhadha jaami maal ja Rasuul alayhi salaatu wassalaam? "Allahumma qani'ni bima razaqtani", waan naa kannitetti obsa naa kanni jaa Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Qalbii tiya waan narraa meeysite jalan geeysiniiti, tanuma naa kannitetti obsa naa kanni. Laabudda waan sii katabe har tokkotti sirraan kuttu jechuudha. Tan siin katabin hoommoo hamma feete yoo kaatte asuuta qawwee fi qoolkaa fudhadhu, karaa dhaabbadhu yoo feetes, waan siin katabin yaa hin fuutu. Tan sii katabe hoommoo kar tokkotti sin kuttu. Feetu yaa ciisi, feetu deemi, tan sii katabe dhuma heltaa jechuudha. Tanaaf obboleeyyan keenya, baatiin baatii Ramadaanaati, baatiin baatii milkiidhaati, baatiin baatii qur'aanaadhaati. Gadi laaluudha qabna jechuudha. Kasbiin baatuma Ramadaanaa keessatti toltiitti dalagadhaa, kanuma kasbiin halaalii, laakiin kasbii guddoo tan gartee ati dalagachuu qabdu maali? Moosima gabayaa aakhiraadhaati. Akkanatti nun kutin jechuudha obboleeyyan keenya. Tanaaf akkaan dadaaluudha qabna jechuudha, akkaan jabaachuudha qabna, jabaachuudha qabna, gara cibaadaan rahmaanitti jabaachuudha qabna. Baatiin baatii milkiidhaati. Yaa aadaa fi ibaadaadhaas adda baasuudha qabna. Aadaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedha? Namtichi tolfate jedha. Namtichi wudu'a fudhatee tolfate, hogguu fuula isaa dhiqate, dilii waan fuula isaatiin laale hundinuu irraa baatii jedha. Tak hogguu harka isaa dhiqatees, dilii waan harki isaa tuqate cufarraa baatii jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hogguu miila isaa dhiqatees, dilii waan inni miilli isaatti deeme cufa irraa baatii jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Amma tun cibaada jechuudha. Amma yoo aadaa taate, nuti ganama hogguu hirriibaa kaanu fuula ni dhiqanna jechuudha. Kan Islaamaatii fi kan kiristaanaa jiddu hogguu dalagaa teetii fi hojuun kan kee waan keessa harka firraa dhiineeti, fuula firraa dhiine, miila firraa dhiine, kun aada. Fadlii tanan qabu, dili dhiqaata kanaas hin qabu. Cibaadaan odoo ati salaata sanuu hin seenin kana diliin isaa irraa baati jedha Rasuul alayhi salaatu wasalaam. Hogguu tolfate isaa qulqulluu dilii hin qabne salaata seenaa jedha Rasuul alayhi salaatu wasalaam. Salaanni ifi cibaadaan tolfachuun sidhaa tun fakkii godhe Rasuul alayhi salaatu wassalaam maal je? Araytum law anna nahran bibaabi ahadikum yaqtasilu minhu kulla yawmin khamsa marraat hal yabqaa min daranihi shay. Yoo tokkoon keessan hulaa isaa duratti akkanatti galaanni deeme guyyaarraa hoggu shan kan dhiqatu yoo ta'e, xuriin wayitti haftii jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Deebiin maal taate? Yaa hin haftu jechuudha. Ni gaafate bar Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Itti hafu jedhanii jechuudha. Fakkiin sun fakkii salaata shananiiti jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Salaata shananii. Xuriin zaahira kana bishaan zaahira kana dhiqa jechuudha. Bishaan xurii zaahira kana dhiqa. Amma salaaniin cibaadaan xurii dilii tan macnaadhaa sirraa dhiite jechuudha. Rabbi nu haa laafisu. Rabbi nu haa araaramu. Diliin tan ijaan laaltu macsiyaa ajnabiyyaa qofa odoo hin ta'in, cawraata cawraa laaluunis haaraami jechuudha. Xitaa cawraa teetii yoo biqeeri haaja yoo taate dili hin barbaachisu. Cawraa lamaatis laaluun hin barbaachisu. Akkasumatti qabachuu fi waan godhuunis hin barbaachisu jechuudha. Dilii waan harkaan tuyxe cufa wudu'aan sirraa dabra. Waan ijaan laalte cufa wudu'aan sirraa dabra. Tan miilaan itti deemte cufa wudu'aan sirraa dabra jira Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Tanaaf obboleeyyan keenya, Rabbi subhaanahu wa ta'ala cibaadaa isaa Rabbi nu haa laafisu. Soomana keenyas Rabbi nurra haa qeebalu. Dilii teenya ta waalidkoota keenyas Rabbi irra nu haa dabru. Caybii cawraata keenyas Rabbi nu haa sattaru. Dhukkubsataa keenyas Rabbi nu haa fayyisu. Obboleessa keenya kan haati isaarraa fayyaa hin qabne, anis ayyuu tiyyaa fayyaa hin qabnu, fayyaan qabdu, yaa isaaniin hangafee kunoo sheekni keenyas da'iifa. Cufa Rabbi nu haa fayyisu, cufa Rabbi nu haa fayyisu, cufa Rabbi nu haa fayyisu. Muumina jinni insii waa insii qofaa miti, muuminni jinniidhaatis ni jira bar, obboleeyyan keenyaa bar. وقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولا نشرك بربنا أحدا. جاء جني مؤمناتي تجرى يجو. Rabbi dhukkubsataa isaaniitis Rabbi haa fayyisu. Ka du'eefis Rabbi haa rahmatu. Ka jiruufis irratee husnul khaatimaa fi hajjatul mabruur Rabbi nu haa kannu. Yaa dhal jalaali wal ikraam. Awa rahmataa nagaa Rabbi nu haa kannu. Rahmataa nagaa Rabbi nu haa kannu. Rahmataa nagaa Rabbi nu haa kannu. Zaahiraa baaxinaa warra Rabbii sodaatu, Rabbii isaanii sodaatu Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbii isaanii sodaatu Rabbi nu haa godhu. Adabaas Rabbi nu haa kannu. Adabaas Rabbi nu haa kannu. Kalee aduun teenya tuni kalee maal turte? Ganama kana hoo dhiironni qabdi? Yaa kalee maal turte? Mooraa jaarratte. Mooraa tana hogguu jaarrattu namni keenya maal jenna? Yaa gariin isaanii daliila bar, ilma namaa kun wal quban qabu. Gariin maal jedha? Gariin maal roodha jedha. Ammoo Rasuulli alayhi salaatu wasalaam kaana yuhibbu alfa'la wa yakrahu alfaala jedha. Fa'lii tolfachuun Rasuulli Rabbii ni fedha jechuudha. Waan takka tafaa'ula jedhaniiti fa'lii yoo tolfatte barbaachisa jechuudha. Yoommoo waan akka faalaatii fi waan akka waan hidhaa kana taanaan ni jibba jechuudha Rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam. Keenya kun ammoo arnumaa'uu badhaadneetii garii maal ja'a? Yaa arra roobaati, uudninis arra ni tola ja'a. Garii ammoo maal ja'a? Ardhuma warri keenya gartee bilisoomeeti. Yaa waan itti baleekata bani Aadam kun kanuu bahara addaa keessa jira jechuudha. Yaa laakiin isin gurraachomtus aayatu min aayatillah. Nama tokko ka du'eefis hin gurraachoomtu, ka dhalateefis hin gurraachoomtu. Kuduraan rahmaan keessa jirti jechuudha. Isiin tun gabrittiin Rahmaani guyyuu hogguu dhiitu jira Rasuulli alayhi salaatu wassalaam arshiin Rahmaan jalatti sujuuddeeti iznii eeggatti. Niin bahamu armaa hin deebi'aa, guyyaa asumaan deebi'ii taate gaafa aduun gamanaa baatu sun iznumaani gamanaan deebite. Amma kaan deebi'uma jaaniin bakka teetitti. Yaa uudaas kan namaa guddisu Allaahuma, laakiin nuti adaba qabaachuudhaatis nurratti jira. Musiibaa nutti hin buusin yaa Rabbi, nuu tolii dalagaa tolfannee kaa yaa kajeellaas tolfannee, yaa Rabbi musiibaa nutti buusin jechuun karaa keenya jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala adabaas Rabbi nu waa kennu, adabaas Rabbi nu waa kennu. Bilisummaan waa aduutti waan itti hin jirtuuti. Bilisummaan harka keenya jirti. Laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah nama jeetitu bilisa. Yaa waradiitu lakumul islaama diina jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Islaamummaadhaan ani isinii maraxee, islaamummaa nama Rabbiin kanneefitiitu bilisummaa qaba jechuudha. Namtichi laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah dhabe gabrummaa san jala suniitiitu gabrummaa harkaa qaba. Yoo dukkanti qalbiidhaatii fi shakkiinii fi waswasaanii fi sabaata dhabni cuftinu warra Rabbitti fi Rasuulitti hin amanin keessatti jira jechuudha. Fasaahaan qalbiin banamtuun, ijjitti agartuun, gurritti dhageessuun, arrabni fasaahaa qabu laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah booda fasaahaan namaa dhufti jechuudha. Mee nama islaamaa kana fahmaa isaa laale. Gaaf tokko intalti takka maal naan jette, isiin warra barsiiftuudhaati, kiristaan. Akkuma ijoollee tiyyate waan ni ilaalteeni, ijoollee tee quraana barsiiftee miti faxinaa naan jette. Malee kan ijoolleen tee quraana waan qaraateef faxinaa. Mee qariinaa dubbii tana laale bakka yaa namni hogguu laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah hogguu seenu mee laale, jechi kun nuti wayi nuti dhibkaa qaba. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah jennaan illallaahu tana arrabuma kana garagalchuu hangaa namtichi hogguu dubbatu baara biraa waan inni haasa'u ajaa'ibdu. Laa ilaaha illallah jii jennaan lallalal hadalkan baadan soo marinay. Faseexadda ugu wanaagsan, luqada ugu furan, qalbiga furan, dhagaha wax maqla, indhaha wax arkaay islaamnimada ayuu ku dhex jira. Islaamnimada Allaha na dhandhamsiiso, Rabbi nu haa dhandhamsiiso. Islaamummaa tana Rabbi nu haa dhandhamsiiso, mi'aasii Rabbi nu haa kanu. Ammaas innama almu'minuuna ikhwatun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yaa innama almu'minuuna ikhwatun, namtichuma laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah je'eetiitu obboleeyyanii ja. Yaa obboleessa biraa hin barbaadin. Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah ka jee obboleessa kan keeti. Ictiqaadni kan kee yoo achirraa deeme faqad halak, namtichi halaakamee jechuudha. Sanaaf obboleeyyan keenya, Rabbi gartee iimaana adabas Rabbi nu haa kanu. Khidmaa diinii xaa'aatis Rabbi nu haa laafis. Khidmaa diinii xaa'aatis Rabbi nu haa laafis. Yaa dhal jalaali wal ikraam. اللهم أسقنا غيثا مغيثا سحا عاما طبقا عاجلا نافعا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم إن العباد والبلاد في الضيق والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين آمين آمين.